Maal Asumaanuu yaa'u family kee dhugaa family ajaa'ibaati. Hin beekaa akka si alfachiisnellee familyn kee jechuudha. Welcome jaa Sagaleen guys kiyya yaa. dhaga'amaa garuu? Sagaleen kiyya baay'ee dhaga'amaa? Ee, dhaga'ame. Yeah, it's good. Baga nagaa dhufte si jechaa Gaarii. jiru. Baga nagaa nu eegdanii, baga nagaa nu eegdanii. Asumaanuu wal barannaa. Wajjin haasofii. Barbara dooru silkii natti seene. Yaa. Asumaanuu warri hin beekneef leenjisaa yookaan coach Sudeesii jedhama. Yaa, yeroo garii beektaa, abbaan of hin dhaadu. Of dhaaduuf illee osoo hin tahin, yaa, ethics illee miti argita. Akkas miti, ganda ispoortiiti jechuun warra ispoortii irraa naa ispoortii hojjedhaa jechuun dhaamsa Maaltu kenna. deemu jira? Ara dooktar, keessummaan qaba, keessummaa jira mana kana uftee nama waliin galchin. Dooktar, dhiifama shi. Dooktar, ara na qaanyisi. Keessummaa jira. Dooktar! Dubbadhu, dubbadhu, ati dubbadhu. Ayyee, akkasani. Yaa'u, yoo dhimma ispoortii irratti yookaan martial artii irratti gaaffii tokko tokko yoo qabaatan ta'e, hanga dandeenye nama beeknu irraallee asumaanuu family keetiif illee deebii deddeebisaa. Yaa'u, waliin taphataa, kolfaa, haasayaa deemna jecha. Guys, sagaleen isin dhaga'amu jira. Baalee Roobeerraa kan nu dabarsu jiru sagaleen kuni Baalee Roobeerraa akkasi. So barsiisaadha. Namni ispoortii seenuu barbaadan Baalee Roobee yoo jiraattan isa dubbisuu hin dandeessanii. Akkasuma immoo eebbas akka qabdullee hin hifa. Asumaanuu Dubbadhu. Asumaanuu jechuudha. Guyyaa boru malee ibsaan eebba martial artii ni yoo Rabbi jedhe live stream isinii goona jennee abdii qabna. Sagaleen kiyya garuu hin dhaga'amame, sagalee ibsaa dhaga'ee mucaa biraa. Oh, hai, sila maajikiin dhagaa ilmi namaa. Baay'ee namatu commentii jalatti akka jedhame sagalee ibsaa dhaga'ee jedha. Sagalee ibsaa kaa'in ani dhaga'in haati dhageesse tun tami silaa warra eessaa intal hottu barreessi mee mute godha. Barreessaa. Hayyee. Hundi kee ni hin sodaatin siin jechaa jiran, gizee dubbattu sodaataa jirtaa siin jechaa jiran. Yaa Akkam amma sodaatan በጣም maal sodaata. jarra dhaabar guys. No, akkami beektanii, namni gara liveiitti በተለይ yeroo dhufu jechuun namni hedduun yeroo taa'eetti nama laalu xiqqoo nama cinqayino. Yaa, waan akkasii hin beeknu, nama dura dhaabannillee haasaa hin beeknu, ispoorteenyaa hin beektanii, haasaa hin beeku, dubbii hin beeku, hojii malee. Sodaatti dhufte, sodaatti dabala dhiyyootte. Hin sodaatin. Sodaadha. Gaarii follow tolchaadha. Boru hojjaanti yoomi guyyaan? Eebbi ani jedhu kun jechuudha. Eebbi martial artii qaama kan isin jedhu kun. Eebbi kiyya immoo yoo Rabbi jedhe Ramadaana booda Fire Phoenix Martial Arts Club jedhamna. Fire Phoenix Martial Arts Club TikTok irratti illee, akkasuma ammallee Facebook irratti illee haa ta'u, follow baay'ee xiqqaadha. Follow 10,000 waan hin geenye qabnaa jechuudha. Almost akka dubbisanii. Yaa, hundi keessanuu warri as jirtan nama 700 follow tolcha. Sagaleen isaa sodaa of keessaa qaba fa'aa naan jedha naan ta'e, sila qoy akkam gochuu qaba? Akkanarra akkamii haasaya? Sagaleen kiyya baay'ee gadi bu'aadha, sila baay'ee hin dhaga'amu. Guys, akkamitti akka haasoo barbaaddan naan galle, naan himame. Na dhibee baranallee. Barreeffadha, akkamitti akka soo micii qabatee ayyu moo? Hmm? Hin sodaatee. Hin sodaatee jecha. Ani kan hin jiru nama jaalattu harki Sodaalee beeku. Hayi. Konqaatii kan jedhu. Saabuum Sudaisi. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wai Nobel, akkam? Akkam akkam jirani mabiyyaa? Fayyaa keetti yeroo nagaami. Jirra jirra, alhamdulillah, akkamati? Nagaa wallah, alhamdulillah, fayyaadha, khayri. Maasha Allah, baga nuuf jiraatta wallah. Isinis baga nu jiraatan. Follow tolchaa hundi keessan, warri namni gibbii torbamu akkanaa kun follow godhaan. Akkam jirtan wee? Isu akkamati, nagaa qabdaa? Nagaa nagaa, akkamati? Fayyaa wallahi, alhamdulillah, galanni rabbiif haa ta'u. Baga jiraatu. Amiin amiin, walumaan. Assalamu alaikum. Waan biyyaa. Nuuraan. Warahmatullahi bilisa. Bilisa, waalaikum salaam warahmatullahi. Nurraa wal bira jirra saniif shagais. Nurraan saniif dubbatuu dhabe. Wal bira jirra. Okay. Wal bira jirra. Saniif dubbatuu dhabe. Mee amma faamiliin kee maal jedhanii, akkasuma ammallee jechuu qophii geema ibsaan of duratti yoo rabbi jedhee February meeqa sana, Marchiidhaa, March meeqa qaba sana? March 15. March 15, yaa, March 15 inni qabu mee akkamii qophiin waan jedhullee sumaanoo. Amma amma. Barreessaa, mee akkamitti akka qophooytan barreessaa. Ay, qophaa'anii jiru. Faamiliin keenya tokkoffaadha bar TikTok kanarraa, ni beektaa? 2 days. Guys, qophooytanii isiniin jechaa jiran barreessaa manii commentii. Sorry, bilbilatu narratti seenee. Sorry, sorry, sorry. Dhiifama guddaa. Anaasoo jira beektaa, mute irra jira bilbilli kiyya. Sudii jechuun nama hedduu jabaa fi nama hedduu ijoollummaa keenyatti ani isa beekuudha. Nama nu gorsu, nama yoomanuyyuu akka ijoollee xixiqqoo maal taanu kana akka nama guddaatti umrii ijoollummaa irratti akka nama guddaa nu jajjabeessuudha. Nu cinaa dhaabbatudha.